Inni si qabee ture ofiin si gadhiisee adeema. Jawween si qabee ture ofiin si gadhiisee adeema. Xonqaayin si qabee ture ofiin si gadhiisee adeema. Abaarsi si qabee ture ofiin si gadhiisee adeema. Balbaloonni galataa sa'aatii kanaa kaasanii siif amanaman. Balbaloonni eebbaa sa'aatii kanaa kaasanii siif amanaman. Asiif achi galagalaatti banameera jedha labsa. El Shaddaiidha dandaadha hin dandaadha qophaa sammuu Waaqayyo inni mootiidha gaadha abbaa gaariidha Yesuus naafi abbaa gaariidha Yesuus naafi abbaa gaariidha Yesuus naafi hin danda'ama hin darbe barrichi mataa buufne hin darbe barri namaaf dhukkubne funaansi qarbii ganda baraan numaan dhufinaa baraan dhufee baraan olfinaa nurraa ifeen urjiin bakkalcha hin darbe barrichi hin darbe faarsinak numaan dhufinaa baraan dhufee baraan nurraa ifeen urjiin bakkalcha ilma waaqa ilillee galata ilma waaqayyo ilillee yes ammaluman jedha jecha kamiinani gooftaa koo qaba guyyaadhaa guyyaatti kan inni naaf godhe baay'isee na dhiba abbaadhaan jedhuani Yesuus abbaa caalaa Garuma sadeni El Shaddaiidha dandaadha qophaa sammuu inni mootiidha abbaa gaarii socho'ini abbaa gaariidha ilillee galata foonicha ilillee baay'isa yes ilaa waan ajaja meeqedha naa bari'eeredha torbee magana keessa nama dabdaabbee galata dabdaabbee eebbaa dabdaabbee ulfinaa baajeta ulfinaa Fudi na tela galle makaya. Nora. Mekira namaaf kan hin danda'amne waaqayyoof hin danda'amadha. Waaqayyoof maqaa gooftaa Yesuus inni mikkee kallattii waaqayyoon ilaallata. Makata dabbiidhaaf. Woo! Yes. Hindi kono. Hin danda'a Yesuus. Lafa inni nu kaase beenna. Lafa inni nu fuudhe beenna. Wanta inni nuuf hojjete beenna. Daaraa rakkinaa sirraa urgufadha Waaqayyo. Awwaara rakkinaa sirraa urgufadha. Nama taatee baaftas keessa. Nama si taasisa si jedha Waaqayyo. Nama ulfinaa taatee baata. Gaddaramtee baata. Nama mee jedheef chaappeseera. Galata Waayisaa galata. La. Ilillee galata. Koi arrammoo saduma afaan nama tokko galataan banam. Ilaamee utuu baree nu barri nurra darbe bakka hingaa kana booda bakka jedhimeetu bakka ilaamee.
rakkinni dhaabatuudha. Andeemsan itti fufaayidha. Hiyyumina dhaabatuudha. Ancabseen darbaayidha. Abaarsi daangeffamuudha. Ani sokkeen deemayidha. Siitaasise fuudhi olu taali. Ta'eera maqaa gooftaa Yesuusiin. Nooraa waaqessi naa eebbisu. Amma nuun simenne eeyyi namni awwaan arge lafanni na kaaseen beekan dhugaa waaqaati. Wangeela ganamoo utaalii fudhadhu wangeela. Dubbii waaqayyoo jiraataati. Humna hojjetus amma mee utuu mammaaksa ta'e utaaleen lallaboon utuu asoosama ta'e qaxxanannaa baddeessanii dubbisa. Utuu mammaaksa ta'e taa'in isinitti hima. Utuu oduu duriiti ta'e galgalan qassaree dhufee isinitti hima. Amma garuu oduu duriis miti mammaaksas miti sheekos miti hibboo hibbifachuus miti humna hojjetu of keessaa qaba. Na utaalchisa. Maaliif hidhaan irraa kute kaa? Sayidaa kutuudha kun. Oduu duriisitti maadhaa maaliif hin tasgabbaa? Kana miti innan dubbachaa. Innan dubbachaa jiru dubbii waaqayyoo jiraataadha. Humna hojjetu of keessaa qaba. Nama utaalchisa. Lubbuu namatti deebisa. Waan hin jirre jiraachisa. Siisaa besee. Iyyi ta'eera ta'e. Isa hidhaa ciruudha beektaa? Innan lallabu isa hidhaa ciruudha. Kanaaf hin utaalan. Yookaan waaqaati. Kanaaf hin burraaqa. Akka jabbii quuftee. Akkuma kuruphee kiyyoo dabsitu jalaa baatee na godha yeroo hunda. Hin dadhabun. Yeroo manas ba'u na utaalchisa. Akka kuruphee kiyyoo dabsitu jalaa. Miliqtee baatu. Hin baatee matis. Ofirratti hin beektu malee rakkin harkaa baateettati. Ofirratti hin beektu malee waaqayyo du'a si oolcheera. Waaqayyo salphina si oolcheera. Harka kee bal'ifadhu ooleeradha. Baraarameeradha. Lafan dhufeen beekaa. Miija keessa warra buusaatii. Na guddisuun jettee. Guyyaa wallaa. Nama ga'aa goote kallattii arfanii baaste guddisee gooyyeessa. Nama ga'aa goote kallattii arfanii natti baaste guddisee gooyyeessa. Akkasumatti na jaallate tola. Akkasumatti na jaallate tola. Irra deebimee. Akkasumatti tola. Akkasumatti na jaallate. Ani maalan godheen waaqa kanaaf. Ani maalan godheen waaqa kanaaf. Warqeemeen irra deebimee. Ani maalan godheen waaqa kanaaf. Warqeemeen qabu. Akkasuma tola. Akkasumatti na jaallate tola. Akkamitti akkamittiin si jaallate. Akkasumatti na jaallate. Akkamittiin tola jaallatamte. Akkasuma ani maalan godhee waaqa kanaaf. Ani maalan godhee waaqa kanaaf. Warqeen meetiin fedhu. Ani maalan godhee waan tokko hin gooneefan. Ani maalan godhee man.
warqee meetiin akkamitti si jaallate akkasumaatti akkamitti akkasumaatti na jaallate akkamitti jaallatamteeti akkasumaatti na akkasumaatti na akkamittiin akkasumaatti ani maalan godheef akka kanaafi ani maalan godheef akka kanaafi warqee meetiin qabu ani maalan godheef akka kanaafi ani maalan warqee meetiin akkasumaatti akkamittiin ililleef galata baay'isaa satola sin jaallate noodha ilaa waan gooneef hin qabnu tole nu jaallateera harka kee mirgaa ol kaasi ani jaallatameera nime utuu nama ta'e birrii si dubbifata birrii naa kenni siin jedha hamma garuu tola si jaallate utuunni warqee si gaafate eessaa fiddamati haa toyyeessaa utuunni meerkurii si gaafate eessaa fidda amma garuu akkasumaatti na jaallate jaalalaan na qabda utaalee yeroo dutee qabu utuu sinnaan taane abbaa koo firruu nan danda'u seetu naaf dhidhiibee miidhamaaf eelaa marrummaan koo kanaaf rommee bo'ee okkubaa jaalalaan कोई मेशा का डबल में irra deebi'aati jaalalaan na qabda ani maalan godhe maaluma gootee fammati warqee meetiin qabu ani maalan godhe ani maalan akkamitti si jaallate man DJ che una musica. Mal gode
akkamitti si jaallate akkas jaalalaan nagamdaa kutaalee hundee ga'u utuu sinaan jaalalaan hafaa siduudhaan dhiibee miidhamaan eelaa marrummaan koo looshabaata jaalalamaan dhiigaa eenyu akka gooti namatti jaallate birate sassaabde eenyu akka gooti waaqayyeessotaa waaqa rakkattotaa isa hundumaaf dhufe maal si ilaalle maal nurraa barbaaddeetis akkasumatti oduu jaallatte lubbuu kee tokkicha nuuf laatte jaalalaan nagamdaa kutaalee hundee ga'u utuu sinaan jaalalaan jala bakatti daban jala bala rila bala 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 kola baba shukrana maal sii gooneen banu maal sii gooneen nu jaallatte mati warqeen irraan arganne meetiin irraan arganne mati magadalaba boda koo ol seente bodoo koo keessa dhufte rakkina koo hirmaatte akkasumaatti na jaallate dola dola Regatando ya bashukras rukaprazan bega motegella dola bala bala baba baba hai hai yeso da rufte gole nama ke sanu basu rufte doke ke sanu basu rufte Rasha katanda rilelelelelele banno rozama jaalalli kee adda kan namarraa adda abbaa koo ana jettee dhufte gara biyya lafa aslaameera fira hiyyeessota
Hidoti dagaste nama awwalame ekote bolava yero namni mina abate wakis jilbani ho shukro sabah adam jete namni kesa darbuudhaaf saalfatu iddoo namni baay'ee akkamittiin egaa no arranaan jedha Waaqayyo naman gola rakkinaa keessaa butee baasuun jireedha. Iddoo siin mijanne sana keessa harki Waaqayyo butee si baasa. Ameen jedhi ergaa cimaadha, ergaa cimaadha, ergaa cimaadha, ergaa cimaadha. Jireenya sitti jijjiirama siin jedha Waaqayyo. Haala sii mijata siin jedha abbaan kee. Wiila babababa shikra bababa. Akka dhiyeetti nafu. Dukkanni namoota baay'ee irra nifa. Dukkanni namoota baay'ee irra ifatti jijjiirama. Dukkanni jireenya kee irra ifatti jijjiirama yee. Sakata divella toka. Yeroon boqonnaa sii dhufeera. Yeroon aara galfii sii dhufeera. Dhukkuba keessi keessaa kaasa Waaqayyo. Dukkana keessiif ibsa Waaqayyo. Gola rakkinaa keessaa si baasa Waaqayyo. Gaaffii kee furmaata siif ta'a Waaqayyo. Nama maneef ganamni kun kan isaati. Ganama furmaataati. Ganama eebbaati. Nan chaappeessa rakkinni sirraa lafa dheera. Inni furmaata sii laatu Yesuus sii dhufeera. Inni hidhaa kutuu Yesuus sii dhufeera. Inni gaaffii deebisu Yesuus sii dhufeera. Galateeffadhu Waaqayyoon ililleedhaan. Uffee harka keessan balleeffadhaa. Uffee Yesuus jedhame. Dabalaati uffee Yesuus jedha. Mana keetti nan boqodhaa jedhaa. Mana keetti haaran galfadhaa jedhaa. Amma yeroon asii dubbadhume dhukkubi nama keessaa qaxaxaxaxat jedhe buqqee. Waraansi namoota baay'ee gadhiisee deemeera. Waraansi kalee nama baay'ee gadhiisee sokkeera. Dhibeen coggaarraa nama baay'ee gadhiisee sokkeera. Dhibeen mataa cabsaa nama baay'ee gadhiisee sokkeera. Dhibeen dugda kutaa nama baay'ee gadhiisee sokkeera. Dhibeen kaanserii nama baay'ee gadhiisee sokkeera. Dhibeen garaagaraa nama baay'ee gadhiisee sokkeera. Fayyiteeta. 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 Urgufa ofirraa dhukkuba urgufa ofirraa. Urgufi urgufi. Urgufa ofirraa. Dhukkuba urgufaa rakkina urgufaa bayyeesus. Yes. Hallelujah. Maal naan jedha beektuu afurri Waaqayyoo warri kadhannaa ganama kanaa dhufanii kadhatan kana booda harka namaan kajeelanii harka namaan ilaalan naan jedha Waaqayyo. Ofan isaan dandeessisa naan jedha. Ofan isaan dandeessisa. Of dandeessa. Tajaajilaan of dandeessa. Bizinesiidhaan of dandeessa. Hojiidhaan of dandeessa. Jireenyaan of dandeessa. Warri ganama kana dhuftan baajeetti isinii ramadameera. Jedhame harki namaan hin danda'udha. Harki firaan hin danda'udha. Of dandeessee jiraachuu barbaaddeetta. Baajeetti kee gadhiifameera. Of dandeessee jiraachuu barbaaddeetta. Eebbi kee gadhiifameera. Asii bee nama haadha hiyyeessaa gargaaru jira. Nama ijoollee abbaa afaan hin qabne guddisuu jira. Nama dadhabaa karaarraa kaasuu jira. Nama waldaa kiristaanaa ijaaruu jira. Nama akkasii baajeetti gadhiifameera. Gadhiifameera. Galateeffadhu ta'eera. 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 Ofe. Eenyuree ankana akka isaan dhabee. Garraamii. Argiteettaati qabdaa nama biraa kan akka koo isuma bichaa argitanii eenyuree. Qulqulluu. Qulqulluu. Ammayyuu eenyuree.
garraami. Ilaa kadhannaa amma an jilbeenfadhee isinis immoo hafuuraan guutamtanii kadhattaniin namni tokko badiisa oolteetta. Natti dubbata afurri Waaqayyoo. Namni baay'een immoo harri gurri keessanii iji keessanii banama. Raajii addaa taatanii galtu. Wangeela kana lallabuu jalqabdu. Nama abbaa manaan kee baajaajii wayii ofu seexanni galaafachuu barbaadu tokko Waaqayyoo oolcheeradha. Namni kun mee boonaa mucaa jedhamus qabdaa. Obsaa mucaa jedhamus qabdaa. Kun nuti la dafi gaaffii gichaan eenyuree akikee eenyuree natti mee kabtuun jilbeenfadhee jiru hamma natti mee nan oolcha laa kunoo abjuu argitee dhufte ilaal eenyuree Abbaayyee abbaa koo Yesuus akkuma na yaadadhu ani na yaadatta abbaa ragala koo mana koo na yaadatta abbaa jedhee si waamu abbaa caaltee argamu haadha caaltee argamte kan kee maalan nana maali beektaa abjuu maal gaartati gidduu kana abjuudhaan lola maal maal yaa Waaqayyo maal natti agarsiista reeffa gootota muun arga baajaajiin makiinaa siinoo jalaa innaan nama oolchuuf jedhu jira yeroo nama oolchuuf jira yeroo kaatu dubbadhu naan jedhe amma dibatan jilbeenfadhee kadhadheen namoonni baay'een dibata ulfinaa fudhadhaa ba'a. Eewni goota wangeelaa ta'uu barbaada. Goota wangeelaa ta'uu barbaada. Goota wangeelaa ta'uu barbaada. Goota wangeelaa ta'uu barbaada. Dhiigi Yesuus dibata sirratti aroomsa. Shariilada. Nama baay'ee koochoo baasee rakkina gararraatti balali'a. Ila abidda dhufam. Magati ebbi tukkatti. Nama baay'ee irra dibate buufatam. Rivaayivalii guddaa tokko ta'am. Nama baay'ee nama miikkatoo ila goota wangeelaa goota wangeelaa. Seenaan nama tokko jijjiirameera. Hinka gootota wangeelaa kaanaan jedha Waaqayyo. Warra sobdoota afaan qabachiisantu kaanaan jedha. Sobdoota afaan kan qabachiisan. Shulaa biikas. Yesus abdii keenya yeroo hundumaa har'as borisat waaquma mana keenya dhumaatatti Yesus nan dhufanuun jettee jirta kanaaf hunduu si waammata gooftaa Yesus maraanaata Yesus abdii keenya har'as boris ati waaquma mana keenya dhumaatatti Yesus
Maranatha, Maranatha, Wamada mi Wamada, Maranatha, Daviko tuko, Maranatha, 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 Daviko. Jesus, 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 abdi Kenya. Harus boros atwaguma, mana Kenya matuti. Animalang gode wakagana, animalang gode wakagana. Sibira labsitu ba'im, mesracho. Yanitin ako. Jiraatu Sibira jira mayu Sibira achi dhufe nafsi achi dhufe marre yaada diinaa too fashalaa'e yaadni jiraachuu kan ana waaqa Yesuuse afaan leencaa keessaa na fuute si waliin jawween nama nyaatu kan keeti barruun nama baatu si biraa labsiitu yaadni diina koo fashalaa'e ana waaqa afaan leencaa keessaa na fuute kan keeti barruun nama baatu
Si waliin jawween nama nyaatu si biraa labsi. Achi dhufe labsi. Eeyyee yaada diinaa too fashalaa'e maaliif hin barbaadan? Yaadni diinaa jiraatu. Ana waaqa afaan leencaa keessa rilalalalalala. Ilaawwan labsa nama tokko farra labsiin jireenyaa labsameera. Labsii shaaru tokko Waaqayyo siif ergeera. Ililleef galata fooricha mana kana keessa. Noora Waaqayyo sinaa eebbisu. Meekedha Waaqayyo oolchaadha. Amani malee har'a rakkina kee urgufattee baata. Urgufe ofirraa rakkina wanta fakkaatu. Urgufi jireenya keerraa. Maqaa Gooftaa Yesuusiin waan sitti qabate ganama kana urguftee baata. In arginam torban kun ijoollee addana dhufaniif torbee galataa ta'a. Chappeeffameera. Hidhaan hiikameera. Waanjoon cabeera. Fayyinni ta'eera. Hidhaan hiikameera. Ilillee. Arra hundumtoof qopheessaa. Eebba Waaqayyoo ergamaa kumaatama ergenatti kenne tokko jira. Dhugaa Waaqaati. Afaan sobdootaa kan cufan tajaajiltoota 72 immoo dibeeradha Waaqayyo. Sobduu madhatee lafa afaan qabachiista. Abidda taatee baatas keessa. Akka diilaa. Yes. Raajoonni sobduun si dura dhaabachuu hin danda'an. Warri soba si dura dhaabachuu hin danda'an. Afaan kee abidda. Yes. Dhaloota abidda ta'anii ka'antu as keessa jira. Dhaloota dibamanii sobdoota afaan cufantu jira. Nama meen jedheef haa kennamu maqaa Yesuusiin. Nama meen jedheef haa ta'u maqaa Yesuus. Nama meen jedheef haa ta'u yee. Hamma argitee mee argatti qabaa boleetii kanaan mana keerra gaddi darbeeraadha. Abjuu gurguddaa dalloo lama hirta. Dhugaadha. Abjuu gurguddaa. Dhugaadha. Baay'ee yaaddoo keessatti hin seentee qabda. Kalee galgala fa'a duurseeroon abjuu kiyyaanan sin arge. Eessi. Lafa maramtu bareedduu tokko keessatti sin carqee adii uffattanii faarfattu. Gaafa simbira darbu dubartii takkitti ittaan dhufe gaafa san ishiin immoo yeroo adda gadi yaabsu. Nan faarfadha. Urgooftu gaarii cabseen urgeessa karaa tolfa'ee. Dhaloota bamba abdiin odeessa na yaadateera gooftaan muchaasa galata yaa'ee nufne mana kootira. Malakamiin callisaa kai utaalee buburraaqee maqaan sagnasa utaalee jedhi rakkina kennee fida utaalee buburraaqee maqaan sagnasa urgooftu gaarii cabseen urgeessa haaraa tolbe. Abdiin odeessa na yaadateera gooftaan muchaasa galata yaa'e otoo dammaase malaakamii maqaan sabisaa utaalee buburraaqee Ishi amma ergamaa kumaatama dhufee ergaa natti kenne sokkeen fudhatta.
Torban kun siif torbee galataati. Ameen. Torbee yaadatamoote. Torbee eebbaa yaadatamoote. Ameen. Torbee ulfinaa yaadatamoote. Ameen. Hallelujah. Ameen. Galata baay'isi gooftaa kana. Eeshe. Noora waa dhageessoon. Maayikitti qaba. Achi gaafa nan isin bira darbu dubartii takkitti ittaan dhufe dubartiin sun immoo baalaziin akkasitti ofirra gadi yaafteerti. Baalaziin akkasitti ofirra gadi yaaftee akka gororaatti irraa gadi cobaaira. Aniifati waliin madaalu jedhanii bira darbee tan gaafa. Waliin madaalu jedhan? Rakkina kee garuu waliin madaalu jettee darbita. Achi immoo gaafa ishii bira darbu namichi wayittaan dhufe namichi kun birrii kana narraa fudhata. Birrii kana gaafa inni narraa fudhatu naqaan qaalituma harkaa baafadhee fudhee bira darbee gaafa isa bira darbu immoo nama baay'eetti dhufe namni inni kun foon muraa inni kun shunkurtii muraa waanuma hin beekee himadhuyyuu hin beeku abjuun keessa bulee. Duudhaa kana sirraa baafatee? Kana narraa Adilii mormaa sirraa baafatee? Baafadhee. Isa booda gaafa darbitu immoo foon muruu shunkurtii kattafuu hafuura du'aa mana keerra dabarsee. Budi. Engalu duni. Aja jabase. Engalu. Engalu duni. Ese. Ela. Obsaan maal keeti? Mucaa kootidha. Obsaan mucaa keeti? Ee. Namni du'uuf jedhu abiliin morma keerraa kun abbaa manaa keeti. Dubartiin minaaminee uffattee dhufte immoo ishee du'a mana kee fidaa jirtudha. Warri shunkurtii qoxxafu immoo warra qophaa'ee jirudha. Mardoo taa'uuf. Iddoon faarfadhuutti na argite immoo afaan isheetu faarfannaan guutamaa harka keerra kaa'i. Ameen. Ameen. Eeshe. Yesuus. Mee kedhime ani galata waaqayyoo nan guddisaa jedhi. Ani galata waaqayyoo nan guddisa. Mana koo keessatti galati waaqayyoon xiqqaatu jedhi. Mana koo keessatti galanni waaqayyoo hin xiqqaatu. Nan guddisa nan guddisa nan guddisa. Nan guddisa. Eewna maqaan abbaa manaa keeti. Guddisaadha. Ameen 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 ameen. Mee jedhaasiniyu galata waaqayyoo nan guddisa jedha. Eewna maqaan abbaa manaa keeti. Guddisaadha. Guddisa guddisa. Ameen. Waan irra dhufu guddisaa maal hojjetatte? Bajaajii hojjeta. Baajaajii oofa. Guddisaa du'a jalaa butee baaseera. Naananii koppiraa sabaaya. Gurri kee gaddeen naga'u siin jedha waaqayyo. Bilbilli gaddaa sitti hin bilbilamu. Raawwatee bilbilli gaddaa sitti hin bilbilamu. Gaddeen naga'u jedhi dubbadume. Waa'ee maatii keetii ila waa'ee maatii keetii waa'ee fira keetii bilbilli gaddaa sitti hin bilbilamu. Misiraachuu addaa dhageessa. Misiraachuu ulfinaa dhageessa. Ililleef galata baayisaa waan. Arra dingiita as chokkaayii dabdaabbe xalayyaa rifachiisa afaan sadanuun arjent leetar as chokkaayii dabdaabbe xalayyaa rifachiisa siitaabetee hin fudhatta dhugaa waaqa dibbeen akkaaseeti arra nama baay'ee irraa hidhaan jeta murteeffatteetta yoo ta'e guyyaan irraa kan keeti guyyaa hiikamuu keetiiti guyyaa milkaa'uu keetiiti guyyaa cabsitee darbuu keetiiti cabsi rakkina cabsi daangaa rakkina cabsi maqaa hinduu tasasii jedhu በኢየሱስም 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 ጎት ጎት mana koo gaddi seenu dhime Mana koo gaddi seenu. qoy maal jettee darbite dubartattii bira Aniifati waliin madaallu jedhee san bira darbe. jedhame isin immoo rakkinaan yaa rakkinaa jedha Yaa rakkina. aniifatii Aniifati eh waliin madaallu. bira moo darbite Bira darbeera jedhaagaa qoy dhukkubaa hojii wal madaaltaat hiyyumaa hojii wal madaaltaa oduu hojii wal madaaltaa jettee jettee mandaraa hojii wal madaaltaa achumatti akka dheen bira darbee faarfataan
achumatti agadhee irra deebi'a. achumatti agadhee bira darbee olola manda. Arrame namni tokko na caalanii wayyoo booddeetti nafe utuma jettu hangafan si taasisa Waaqayyo. Dhugaa afur hangafummaa sirra buufata. Ila waan dhaloonni hoggaa 50tti dadhaban, waan dhaloonni hoggaa 20tti dadhaban nama sekendii 2 gidduutti argatu jira. Inariifata kan kee miilana. Ariifatee siif ta'a. Ariifatee hangafa taata. Afur hangafummaa sirra buufata. Afur eebbaa sirra buufata. Ililleef galata baay'isaa waan.